uumamte bakka haara galfii hundumaaf kennamte kan itti baqateef gaaddisa isaati suuraan kan guutamte mana waaqayyooti suuraan kan guutamte mana waaqayyooti. Raaca lakkisaa ifeen finnishee jaallatamtuu aadaati adda kabajni ishee madda beekumsaati wallaalaaf ibsiti kufee kan argames qabdee tol kaasti kufee kan argames qabdee tol kaasti. Addunyaa kanarraa asii fachi ilaalee argita kee qabee hundumaa madaalee wallaalummaadhaan safuutu nu qabdeetta waa'ee amantii keenyaas nu barsiifatteetta waa'ee amantii keenyaas nu barsiifatteetta. Ana miidhagduu yaabutoo waaqayyoo ati kan fakkaatu gaara qaraaniyoo ogummaaf beekumsi si keessaati madda galataa filillee ati nurkaa qabda galataa filillee ati nurkaa qabda. Isatti hundaa'ee barataan dilbataa yeroo hundaa lilataa waaqa isaaf galataa as keessatti barrii amala gaggaarii hawwii lafaan kufuu irraa nu baraari hawwii lafaan kufuu irraa nu baraari. Guyyaa 40 yookaan 80 mucummaa arganne fooliftii gabooftaan qabaannee guddanne bobaa kee jalatti walitti nu qabde daa'imummaa keenyaan jabeessuun nu dhaabde daa'imummaa keenyaan jabeessuun nu dhaabde. Waa'ee amantii keenyaa waa'ee iddoo barannee daandii ishee dhugaa ta'uu nuti bannee waaqayyoon keenyaafis galata isaaf laannee faaruu foqubaanis nuti ni jajannee faaruu foqubaanis nuti ni jajannee. Manni qulqullummaa dirree beekumsaati wallaalaaf kan ibsu bakka barumsaati kan hunda barsiistu kasoomina guddaa manni qulqullummaa bu'uura waan hundaa manni qulqullummaa bu'uura waan hundaa. Barataan dilbataa keessatti qaramee ogummaan guddachuun waaqaaf jajamee yeroo hunda kan faarsu maqaa waaqa isaatii kufeellee hin hafu tasumaa bakkeetti kufeellee hin hafu tasumaa bakkeetti. Nutti lallabdu waa'ee mootummaa isaa qalbii jijjiirradhaa gaheera guyyaasaa jechuun nutti himti manni kiristaanaa yaada garaa keenyaa kottaa jijjiirradhaa yaada garaa keenyaa kottaa jijjiirradhaa. Waan hundumtuu as keessaatii ba'a jabaannee kadhannaan waaqni nuuf dhaga'a waaqaaf of kenninee isaaf ajajamna mana isaa keessaa kottaa ni jiraanna mana isaa keessaas kottaa ni jiraanna. Hojiin biyya lafaa hunduu darbuuf jira inni hin dabarre gubbaa waaqaa jira biyya lafaa dhiisnee maqaa isaa faarfanna laphee qulqulluutiin isaaf ni bitamna laphee qulqulluutiin isaaf ni bitamna. Har'aaf nuti tolus jireenya addunyaa bu'aa nuuf hin qabu inni lubbuu keenya inni nu fayyadu mana waaqayyooti addunyaa tuffannee kooluu gallasatti addunyaa tuffannee kooluu gallasatti. Waaqaaf ajajamuun aarsaarra ni caala kennaa waaqa keenyaa maaltuutiin madaala barataan dilbataas waaqa isaaf hojjeta galaa lubbuu isaatiif walitti qabata galaa lubbuu isaatiif walitti qabata. Kan nuti dubbannu waa'ee waaqayyooti mootummaa isaa keessaa sargachuudhaaf nuti daandiin waaqayyoodhaa kunoo ishee kana amantii ishee dhugaa tawaayidoo qabna amantii ishee dhugaa tawaayidoo qabna. Kan waaqaaf hojjetu tasa badee nafu maqaa isaa faarfachuun keenya itti hafufu abboommota isaaf dubbiiwwan wangeelaa hundumaa huban seera waaqayyootiin kottaa nuti bulla addunyaa tuffanna seera waaqayyootiin kottaa nuti bulla addunyaa tuffanna. Addunyaan nu butuuf daandiirraan maqsee yeroo daarifataa kiyyoo isaa diriirsee lakkii tasan deemuu mana isaa keessaa jabaannee dhaabbannu waaqni nu jabeessa jabaannee dhaabbannu waaqni nu jabeessa. Waa'ee waaqayyoodhaa kan nuti baranne inni fayyisaadha jechuudhaan amanne Iyesuus Kiristoos waaqa keenya jenne isa waaqeffachuuf walitti qabamne isa waaqeffachuuf walitti qabamne. Waa'ee waaqaa beekuuf kan nu barbaachisu waa'ee dubaroodhaas hundumtuu aalabsu manni kiristaanaa kan nu barsiiste kabaja maariyaamii gadi fageessite kabaja maariyaamii gadi fageessite. Kan waa'ee ishee beekutu waa'ee waaqaa beeka kan ishee hin beekne tasan qabu ishee nu badhaaste deessee waaqa keenya kabajni fulfinni haa ta'u haadha keenya kabajni fulfinni haa ta'u haadha keenya. Egaan barataan dilbataa akkasii miidhagee kabaja waggaa isaas gammachuutiin argee nuti gammannee irraa buga gammaddanii waaqa uumaa keenyaaf haa ta'u galanni waaqa uumaa keenyaaf haa ta'u galanni. Yoom baduuf yoom dhumuun afeera karaatti barataan dilbataas baheera gaaratti ifee akka baabos kunoo calaqqisa barataan dilbataas eenyummaa isaa ibsa barataan dilbataas eenyummaa isaa ibsa. Waa bayyamaa hunda damdamatee fuula isaa duraa waaqayyoon kadhatee daandii gaarii sirrii kaayyoo isaa godhatee waan barbaachisne ejjennoon falmatee waan barbaachisnes ejjennoon falmatee. Duubatti hin deebinu hunduu tokko taana barataan dilbataas jaalalaan jiraanna dhaamsi yaa waaquma keenya fuula kee dhaabbannee dhiifama kadhannaa.